Ati mititi. Miskin Oromoo tokko asii booda qabdi ani dhaltuun sin jee. Dabbal. Aboo gammee mataa isaa gammee mataan isaa yoona harkaa bee gartee. Dabbal. Gobas maa buusta haasa'u maa buusta. Ijji dinagdee girgii bar. Qoy dabbal waan sitti hima. Please dabbal dhaggeeffadhu. Please. Ati gaafa haasofsiistu ati akka qaama seeraa taa'ufsiisi. Si arrabsee si dhiisee ittiin deebisiniiti. Informationii qabdu qofa qoradhu. Jecha sana eeggadhu. Amma rakkoon hin jiru. Yes. Oyaa hogguta akka makana godha dubbi yaa gabaabduu. Amma walumaa galatti diddirre quba keenye lal haqqisiifne hooyne dubbii bakka isin jirtu uummanni guutuun bartan. Kuni mataan isaa waan takkaan isin hima maamee poolisiin adeemsa. Namni gammeen sodaatee firraa eegaa ture mucaa ammaa sirraa gabbu'ee kana mataa isaatti sabboontu ni beeyta. Nama keekii jaamu kana. Yoo gammeen waa ta'e tokko katti gaafatamu keekii kana. Keekiin kun mataan isaa hoogganaa takka ammoo miseensa gurbaa guddaan suuraa isaa baasee sani. Qabadda sirritti. Boo ana dabbal waan fidduun qabduuti ana gartee ana. Hoogganni maadha bukkee sana hoogganni. Is bakka galchin. Narrabsiin dabbal. Is asmarratti nagee jira bakka naaf beekaa waan gurraadis. Sagalee dubbatanatti. Yaa Oi nagee jira. Amma dhageeffadhu. Mucaan ammaa sirraa gabbu'ee kuni edan miseensa keessa wajjin haasaa turre. Ragaa qabna. Mucaan kun mataan isaa mazaraan dalagu. Alkuni namni irraa bakka bu'ee lolaa jiru mee'oos. Alamuddin jaallatee tookin isaa si galchiisa san. Kan gartee isaa hoogganaa jettan. Warri amma sirraa lolaa jiru kuni yaa. Amma sirraa lolaa jiru kun irraa bakka bu'ee malee abbaan gartee dhimmaa kan amma isin gartee mudiira jechaa jirtan diitokni isaa alamuddinii jaajaan. Ajjala galchi. Alamuddin jaa kottu jin. Kottu jin. Angocha kanarraa wala bahaa jiru kottu as bee. Kottu jin. Dhufee Dabbal gareentuni. Garee. Meeraa Kottu jin. korratti dabalee Naagacha alamuddin ka jiru. Naagacha. Seeqatuu moo'inyu sabboontu. Mee admina naa kan miidhatti dabbal. Gaafadhu. Alamuddin Hussein jala jira. Koi warri adminaa hedduu jira koi ni galchani tilis. Kota. mee kaga maal jaa jette maqaan isaa maal jaa jette. No barreeffatee jira. Okay jedhee barreeffatee jira. Fiidoo dhaaban. Akkaan si arguuf. Sikka taate akkaan arguuf kaameraa keenaabanii akkana wal maddii teenye wajjaa soyna. Thank you. Aduh. Isuma okay anna bira mul'ataa jiru fiidoo bana jira ni mul'ata hin argan. Watak. Isuman mul'ata. Na bira dukkana. Iko ifa baatirii intiin ofitti qabi dukkana malee mul'ata. Dukkana garuu. Fiidoo na bira mul'atu waan. Lakki viidiyoon mul'ata garuu dukkanaadha. Dukkana isa ta'uu mirkana amma mirkana dabbal kiyyatti oofi yoo No, lakin nagarre koi an nagarre gutak. Alamuddin network keessa reefadhu gutak kamera keenaabanii ifaallee ibsadhu akka dhiiraatti tartiiba wajjaa soyna yoo dhugaa qabaatte akka maqaan keessa hin banneef tartiibaan haasofna as bahii network keessa reefadhu ifaa sirreeffadhu taa'ina wajjaa se. Yoo na dhaga'u jiraatti. Yoo isa ta'e suuraa naa kaasa argaan jiru an dukkana na bira amma kaameraa banee na fakkaataa garuu dukkana. Ni mul'ata amma Marcos na bira dukkana nan argan. Ifa iskiriinii ofitti qabi jedhiin yookaan yoo ibsaan bira hin jiru ta'e. Silkii Ifa ofitti. ibsan duusa argaan jiru. Ni mul'attu ifa ibsan. Yaa iskiriinii kee laayitii isaa dabali. Ayya. Obboleettii ta'e emmi jamtu as keessa jirti mi? Emmi ni jirta gobas. Emmi ni jirti ayyo. Ifaa kan kee mul'atu biroo ifaa kee sirreeffadhu ifaa kee. Shabakaa keetillee sirreeffadhu. Asirree miti yaa. Sabboontu shabakaa sirreeffadhaa jira achiin sagalee qabiif. Shabakaan qabdu tiktok biraatiin kottaa jiin sabboontu. Yeroo takka taaptaa billee godhaatii meembara illee godhamee warra girtan hundi keessan shabakaan kiyya illee akka wanni ta'u. Thank you. Yeroo takka meembara tuqaa. Sabboontu xiyya duubaan sagalee naa qabiif lubbu shabakaa sirreeffadhu ifaa sirreeffadhu kottu haasawii jiin. Yaa.
Thank you warri membera. Hundi keessa membera kilin godhaa guutak. Sabbontu. Kadir galchiisa buuti. Thank you. Kadir nu galchi. Haaya kun tana galchite san galchi. Dabbal kareef Kadir nama lakkoofsa ja'a. Kam Kadir lakkoofsa jaasan wajji jiranii sabbontu. waliin jirana. Keekii hararillee Okay, Kadir lakkoofsa jaa. Okay. Takka barreeffadhu jiin. Ayya. Kadir lakkoofsa jaa na barbaada sirrii muti dara. Kadir takka barreessi yoo sal giraatti. Kaisaa shabakaan qabu keetiin kottu. Kadir lakkoofsa jaa. Barbaada warri muti dara sirriitti. Kadir lakkoofsa jaa. Kadir hundan galchina akkanumatti. Kadir lakkoofsa jaa barbaada. dabbal Argee jira muti tarri. okay dhufee jira kun khalaas Dhufee jira. Ol guddisiisaa bakka tigatti. Kana buus rakkoon qabu ogis. Kan ol baas. Balli sayyee Kan ol baas. Okay, video kana dhee. modi tara please no dabbal bira kaya Akkanuma dhiisii akkana dhiisu numa bareeda akkanuma dhiisu goobas. Okay. Goobas. Okay, kameeraa keebanii fi ifaa katolchiif Kadiroo sirreessiif. Inni qofti natti haasan. Ijoo bana dure. Eno amma sagaleen tiyee dhagaamti dabbal. Yaa sagalee kenni dhagama kameeraan nan sergi kana qabe kutakka. Viidiyoodhaaf. Ooni godhi. Shabakaan kun bareedaadha maashaallah. Thank you warra gifti. Damin turaan jirta? Tura. Mee ililli darbe jiraatti. Turaa galchanii jalaan bu'aa xiqqoo biiziin ta'e. Lakki atilee siin barbaada. marcos Ni jiru. Taa'e. Maaliif waan adillee waliin keessa bullee fi naafisii fi inni galchatanii tura naa galcha. Mul'ata abshir. Biroo mul'attu Kadir kiyya kaameraan kee hin badamne. Fooloon isaanii banaa mee guuta kalaala. Fooloon isaanii banaa moo hin badu kaameraa. Fooloon isaanii banaa mee guuta ka fooloo godhaate koma sadii laa guutuuf. Garuu ni badana fakkaata. Ni bana. Okay. Hayyee. Mee ifaa Amma kana dubbachuu Kutaa danda'an. dabbal itti dubbadhaan haubsi laal kadire abibii yalaamuddin akkin jeeti bilbila atimma keetiin seente kadireetiin seenteemi bilbila keessan ifaa ibsi fiqqabe abibii kiyya akka mul'attu bilbila keessan ifaa ibsi laal kanaan ammoo haasay namni biraa tokko haala fuulatti muttiin haa kareef uga buutan sanii ifaa ibsan ta'a. ifaa guddaa duubaa ibsa ka ifuma guddaa duubaa ibsadhu ka iskiriinaa dhiisi. Arra guyyaa haqa kee dhagee guyyaa haqa kee falmattu beeki guyyaan kun guyyaa keeti guyyaa tasgabbooyitee Suuraa haasawitee tiyyeen haqa kee qabdanii miti falmattu isiisin. jirtu. Ifaa ibsadhu. Kalaas ree amma haasawaa kiyya feetanii miti. Dura fuula kee feena baabaa kiyya si ta'uu chee godhuudhaaf way si beeyna kanaan dura wal hin beeynu osoo wal beeyne okkee rakkoon hin jiru garuu wal baruu yaana kaa. Okay, hayyee nola. Amma suuraa keetiif bee. Okay, ati kana. Okay, akkasitti haasa'e dabalatti maddi baddu haasa'e. Dabballaani fuulli kiyya kana. Okay, akkasumatti haasa'e wal fakkaata abbaan suuraa kana Kadir guuta kalaalame qo'ee guuta akkasumatti. Kana. Mee qo'ee guuta wal biraan kaaya qo'ee. Abbaa suuraa kana wajjin wal fakkaata mee guuta kalaalaa mee mul'atu biroo guuta mul'isi mee. Hayyee duraan dursee wanni irraa dubbachuu fedhu. Yeroo takka mul'isi baabaa kiyya dura fuula keetii fi suuraa keetii wal bira ilaaluu fedha. Mul'atu. Isuma wal fakkaataa qo'ee suuraan isin jijjiiraa guuta. Dukkan. Maaliif namni biraa dhufee akkanaa sun mee ibsi ifaa kee guuta kaameraan kee cufamee jira. Isuma mee shakkii qabaa. Amma Okay, shakkii hin jiru. Thank you. Okay, galatoomi waan ati haasawtu osoo hin taane gaaffii si gaafannaa gaaffii keenya nuu deebistaa yoo feete viidiyoo cufadhu yoo feete viidiyoo banadhu taa'e asii booda tartiibaan haasawinaa waan si gaafanne nuu deebistaa. Viidiyoo kee cufi taa'e yoo feete banadhu feete cufi mirga keeti cheeksi goonee jirra waan ta'eef. hayyee. Yoo dandeesse viidiyoo banadhu yoo dadhabde kanatti taa'e rakkoon hin jiru afaanii wajjaa soyi. Hayyee amma dubbachuun hin danda'a dabbal. Okay, dubbadhu waan dubbatte garuu gaaffii sii qabna gaaffii osoo nu deebistee feena garuu. Yaada kee dura eega wal gaafannee wal irraa fudhannee booda yaada kee ni dabarfatta ergaa kee ni dubbatta garuu dura wal barraa waa wal yaamneef wal gaafanna eega gaaffii fi wal barroota finnee booda yaada kee dabarfatta rakkoon hin jiru.
Walii galaa akkasitti. nin deebisa gaafii barbaadde siif deebisuudha garuu waan garaa na qabeetu jira. Rakkoon hin jiru. Hayya waan garaa si qabeessan dubbadhu. Hayya dubbadhu. Okay dubbadhu. Maal isin? Hayyee. Gaafii barbaadde si deebisuudhaaf ani qophiidha garuu dubbii takka qoftiin dubbadha. Eewwa. Dubbadhu ni dandeessa. Dubbadhu. Dubbadhu? Itti fufi. Sin dhagaa. Dubbadhu. Hayyee emmii tanaan guyyaa jaarsa kan kee tumamu sanan bakka san hin jira bakka dalagaatii waa nama deemee ijoollee maddii dhaqee tumame awwayin bakka san jira jeetuma gaafadhu meena. Fayyaa ta'e emmi siif hin gaafadhaa emmitti illee ni Hayyee duraan dursee amma emmiin tuni jaarsa ishiidhaa kana wajjin baatii shan wajjin daline jechuu jaartii maddiin dhaqaasan waa kana laalii je. Hayyee jeetiin sawwaa kanaalee fi sawwaaqni fuudhee harji deebisee harjirraa illee. Hayyee kana itti dhufna. Anillee siin gaafadhaa isillee sii gaafadhaa atillee ni gaafattaa siif isillee wajjin haasofitanii san dura seensa takka ammoo akkaataa dubbiitiif dubbii haa eegallu eega dubbii bannee booda isillee dubbifna sababni isaa dubbiin isiidhaa tuni dubbuma eegaluu deemnu keessa jira waan ta'eef xumurarraa osoo hin taane dubbii awwaalarraa kaafnetu haasofna. Jaarsa miti akkasitti hubachuu qabaa laata. Qoy kan jiru kutaa kanaa dhiisi. Hayyee gaafadhu. Yaa tartiibummaan itti fufnaa ani dabbaaliin jaama maqaa kee isa sirrii natti himi bakka itti dhalattee fi bakka jirtu wajjin achi booda haasa'u eegalla galatoon. Nama uu jedhamu kana yoo dubbatu ta'e buusiiti Kingoo galchi Kingoo nama jedhamu sila Kingoo beektaa Kingoo intina kufiyaa qabu. Abshir rakkoon hin jiru. Okay Alamuddin takka Khadir gaafiin an durarra si gaafadhee maqaa warri keessan si baase maqaa abbaa keetii iddoo dhalootaa ganda keessanii fi bakka amma jirtu naa ibsi achiin booda haasawa itti fufna yoo na dhaga'u jiraatte. Thank you. Abshir siifini ma'anii bakkin itti dhaladhee argee lixaa magaalaa balballee jirti. Fayyaa ta'e maqaa kee guutuu. Maqaan kiyyees maadii amayyaqiin jaamaan hin kijibu. Dhuguma jirtu sanis hima beektaa dabbal. Hayyee maqaan kanuma isin himte hayyee wanni hundi kanuma isin himte hayyee itti fufi. Eewwaa sirriidha amma olola namni asirraa oofu kana hin beeku jaarsa miyyoo tanaa jootti wajjin dalagaa turre ani ergan bakka tana dhufee baatii takka hin geenye wallaahi dabbal siriifin himaani hin geenye baatii takka. Hayyee maqaan kan kee maadiidha iddoon dhaloota keetii argee lixaa bakkuma manatti himte kana isilleen kanuma nu himte mormiin hin jiru fayyaa ta'e ulfaadhu gaafii lammaffaa atiin Saudii bakka tam jirtaa eega Saudii dhufte waggaa meeqa? Ani ergan Suudii dhufee hoggaa afurii alqasiimin ture garuu dalagachaa amma eessi jirta? Achirraa amma birkaadhan jira dalagaan eeggataa jira. Maal hojjechaa turte kanaan dura hojiin kan kee maali Saudii keessatti re'eedha moo gaala moo mazara moo timira moo washukul? Re'ee alqasiimitti sawwaaqummaan hojjedhaa ture garuu ol dhufee birkaa tanatti ama tokkoo fi akkana re'eedhan dalagaa ture jaarsa miyyoo tanaati wajjin dalagaa ture bakka takkaa hin onaamanii. Okay amma eega dalagaa irraa baatee dalagaa eeggatu jirtu ji'a meeqa nigaa amma dalagaan eeggadha naan jetti ji'a meeqa lafa jirta amma osoo dalagaan seenuun. Guyyaa 20 guyyaa 20 dalagaa malee guyyaa 20 takka dalagaa malee birkaadha jirta ati fi nama meeqa? Eewwa. Nu ijoollee jaamu akkana. Ati ijoolleen san warree isaati? Ijoolleen moo? Ijoollee wajjin jirtan san namni jaan san. Ani heddulleen qorannee honganaa qoradhe malee haalaaluma walirraa jiran na beektaa dabbal. Hayyee nama meeqa wajjin jirtanii warree isaati akkati beektutti yaadumaan. Yaani nama jaha sadi shooddeedhaa ta'an hiriyumati jafalaas wajjumaan jiraanna. Yaani garuu akkasitti waliin qorannu Oromoo mataanaan nuti Oromoodhannee wajjin jiraataa jirra. Oh isin Oromoo qulqulluudha maashaallah. Ati Harargee baatti guddatteemi ijoollee jaarsa wajjin. Soma moo dhugaa?
لا هارجي باتين جدا يعني مقالة سمالة خيسة لا صوبتوني هارجي اللي تمخشتين جدا بيجتي جاشتين جدا قراتين جدا الحمد لله Fayyaatay. Ati gaafa abbaan suuraa kanaa qabamuu takka ammoo ijoolleedhaan tumamuu eessa turtee ijaan agartee moo ijaan agarre nama kana? Abbaa suuraa keessee mul'isaa mucaa amma suuraa isaa mul'atu kana gaafa qabanii eessa jirta guyyaa sana? Huccuudhaan miiccataa ture garuu gizee isaan gurbaa ijoolleen xiqqoo arsiidhaa beektaa gurbaan gizee arsiin bakka tanarra dhufte ijoolleen hin dhiiftu beektaa. Gurbaan arsiidha osoo hin taane hoggaa isa qaban ati eessa turte gaafuma kiyya qofa? Ani huccuudhaan miiccataa ture dabbaal. Ijoolleen sun sirraa fageenya hangam takkaatti qabde mucaa hoggaa qaban eessaa qabanii fidan akkamiin dhufe mucaan isin bira? Yaani mucaan bakka dalagaa itti eeggatanii mitiire tawakkalataa tumare. Eessa bakki sun bakki dalagaa itti eeggatan sun maal jedhamti? Maatta gamanaa tokko maatta illee beeku maqaa. Mee natti maal jette redeebi? Maatta illee beeku jee maqaa yaani maatta simirni beektaa. Niin beeka yaa ati maatta sana okay. Ati maatta irra galtaa? Isin maatta irra jiraatanii bakka isin jiraatanii isa maatta wajjin waliin dhiyoodha? Laa maattaan tuni bakka dalagaa irraa eeggatanii. Niin beeka anis achirra dalagaa eeggachaan ture rakkoon qabu. Isin bakka isin jiraattan maatta sana irraa hangam takka dheerata? Beektaani garuu. Nuti moo. Yaani heddulleen dheeratu bakkuma mazruma ijoollee maddii buunee tattaa jirraa beektaa amma garuu jidduudhaan maattaa kana dheenee dalagaa laallanna. Okay, achi booda achi booda yoon dalagaa dhabne aqaraata keenya bitannee galla. Hayyee, okay, mucaa qaban. Sabboontu okku takka namta kallee galchu asii booda. Nama meeqaan qaban hoggaa qaban? Eessatti isin fidan? Maaxaa irraa qaban naan jettee nama meeqaan qabanii akkamitti isin bira dhufe? Maattumarraa yaani maattumarra qabanii arsiidhaa fi argee wal lolaatuma jiranii mitireen ni beektaa. Anuu yoo kiyya arsii yoo nama qaben dhiisu wallaahi. Maaliif yoo ta'e amma dura takka sun mirga kiyya yaa saragandaa kiyyaa miti rakkoon qabu waan asii gaafa dhiifama naa godhe taasitti deebina mucaa nama meeqaan qabanii hoggaa qaban akkamitti isin bira waan si gaafa ammaan dura miidiyaa kanarra deemaatiin ture beektaa dabbalanis yaani tumamee cunna akka maletti waan feeddagdee beektaa arsiin. Maadii kiyya yeroo takka haasoma kiyyaa fi wajjin haa goonu mucaa san nama meeqaa qabee nama afurii naan jettee mee? Ayyee. Mucaa san qabanii si bira fidan moo nama afran qabe san keessa jirtaati? Yaani ani keessan jiru dabbaar huccuudhaan miiccataa turan siin jedhe. Ayyee qabanii si fidan akkasii miree? Si huccuu miiccachaa jiru si bira fidan akkasii miree? Qabanii waan natti hin finne dabbaal qabanii xiqqishoo tumanii gallakkisan gurbaan kutee haga gurbaan dalagatee isinii dawwalutti eeggadhaa gurbaan hin duune yaaqi. Injenne akkas baabaa kiyya jarjariin kaabiroo kiyya maaliif na duraa fiida bibi suuta kennee wajjaa sun hin genne maadi amma waliin galle naafeeti. Ammaan tana gurbaa maadi rabbi sodaadhu qaareef moo waliin galle baabaa kiyya haasa suuta kennee haasawina mucaan ni jiraaf hin jiru. Wanni ana aarsaa jiru gurbaan du'ee jettanii miti amma gurbaan gabbahee ni jira jee akkam ta'uudha deemtan kun. Rakkoon qabu ammallee bakka mucaan na itti dhufna kuta kana absi. Itti dhufu jiraanna. Abshira. Dabbaal kiyya yeroo takka dhiifama. Abshira. Laali dura Kadiir kun fedhee dhufee dubbachuu isaatii fi dhugumaan uummata kan hundarraa galata qaba. Fedhiidhaan dubbachuu jira. Nuti amma qaamaan isa bira hin jirru qawweedhaan interrogeetii isa godhaan jirru fedhiidhaan haasa'u jira. Nama fedhiidhaan haasa'u immoo yeroo tokko yoo ati humnaan itti deemte interrogeetii yoo goote hin fedhu jira. Okay. Shabakan keessa qabee jira na fakkaata. Ilma namaa ta'e ilmi namaa waliif naa. No, ni dalaga. Haa inni yoo dubbachuu fedhe haa dubbatu carraa kenniif haa dubbatu. Rakkoon qabu Yoo inni waan carraa kan nuuf hin inni dubbatu san baasi. Akka ati beektu kana daran ittiin beeka kutaa kadhiifama naa godhi waan kana naasirra beeka. Jalqabarraa kaaseen miseenjeraan kaleen dheengaddaan edaan miseensaan yaa'iin bakka meeqaan goda meeqaan as gahe waan hin gaafadhu kana naaf beeka waan hin gaafadhuufi sammuu naaf beeka. Akka ati jettee naa gala sun rakkoo miti. Firidamii ni qaba dhibba qaba. Mirga isaati bar tumneen finne bar kalanneen finne bar amma gabbee deemuu danda'a bar sannan galchuwan. Anis ragaan qaba dhugaan qaba waan inni farkaa qabuun qaba. Bakka inni itti deemuu barbaadu san waan inni itti suufii jira. Itti dheeyna immoo isa boodarra. Eega walirraa fidhannee booda
fedhuna haa arrabsu fedhuna haa ajjeesu carraanni kan naaf waan barbaadaa godhu garuu waan barbaannu jirra waan barbaannu sana qulqulleeffannu kallattii nuti barbaanne wagii deemna malee alaaqeef isa galan deemu kan akkasin naa hubadhu yaadni keenyaa gala. Dhuga ati isarraa odeeffannoo baay'ee waa akka qabdu nin beeka. Waan inni dubbatu irraahis waan kalaama amma zaahira isarraa dhageenyu irraahis waan gaafannu qabna nutis beekte kanaaf jidduudhaan carraan hundi waliif kennaati waliin itti adeemnu. Thank you. Okay, thank you. Isa yaada isaa dubbachiisuun uumaan ummiitu beekta. Haa yaada ibsu haa nuu himu waan haqaa dubbatu garuu. Rakkoon hin jiru baga jiraate atumaanu na yaadachiifte waan gaarii na yaadachiifte. Okay, Mahadi itti fufi bakka itti dhaabne irra mucaan nama afuriin qabameeti dhufee ati yeroo mucaan qabamu uffata miiqeekaa turte achi booda akkam godhan? Achi booda xiqqashoo tuttumaniituma gallaqqisanii mucaan akkatti labbaa tanaan baafadhu jaanii ni kutee jira wallaahi mucaan. Okay, ati warra mucaa tume keessaas hin jirtu warra mucaa qabe keessaas hin jirtu ijumaan laalaa turte akkasiin? Wallahi hin jiru siifin kakadha wallaahi. Okay, namoota mucaa tume maqaa isaanii. Waan akkana raafa godha dalagataaf hin beemiti biyya. Ayyee rakkoon qabu nama meeqaan tuman eenyu beeknu namni sanatti nama afran sana. Nama afurii maqaa isaanii himuu hin danda'u kaa dabbal. Maaliif? Egaa. Maaliif himuu hin dandeenye sababni? Waan himuu hin dandeenyeef bakka tana kophaadhaan jiraanii yaanii akkamittiin himaati gizee addumee ifirra dhaabiti ilaali dabbal. Ahaa sababa nageenya keetiitiif maqaa namoota sanii eeruu hin dandeessu jechuudha akkasiin. Yaa nageenya kiyyaa yaaddu ati. Okay, nageenya keessi yaadaa. Khazana sanatti suunaatu jira. Okay, rakkoon qabu. Ati qaama sodaatu qabaa fi qaamni sodaatamu sun si himoo ati qaama sodaatu qabaa itti deebinaa. Walli parsentaa takka qofa. Rakkoon hin jiru. Chaarjii itti kaadhoo kasi duraan dhaabne ganaa haasawina waa hedduu haasawina wal gadallaqe. Chaarjii suuqan. Hayyee mucaa namaa afuritti mee maqaa namoota sanii kan nu hin dandeessu nageenya keetiif akkasimi. Yaa akhi dabbaalani olola kana keessa ana baasa'ani olola kana keessa hin jiru wallahi olola keessa atuma ibbaasa barbaadamtee siifin qabaddaani annaal dalagaan ture jaarsa miyyoo emmii tana naa kan ni carraa. Waa'ee emmiitti dhufna rakkoon qabu abadan bakka emmiin dhaqu ammallee dura mucaa du'e ka abbaan saa laal abbaan mucaa sanii kasi gala kana laal 8 meettaa ka jiru kana abbaa ilma dhabe dura dubbii isaa qulqulleessine achi booda waa'ee emmiitti deebina emmii jaarsisii bahee jira ammaaf rakkoo irra gahee himte malee kanaaf wanni asi gaafatu jiru obboleessi kiyya akka dhiiraatti warroota mucaa san tume fakkeenyaaf gammeen maal godhe shoorri gammeen achi keessa qabu maal? Ayyee. Gammeen maal godhe guyyaa san? Gammeen maal godhe guyyaa san? Waan kana godhee waan san godheen beeku wallahi galmee gammeen ani huccuudhaan miiccataa jira guyyaa san jechuudha. Wooma takka. Ayyee gammeen amma eessi gira sa'aatii kanatti gammeen amma eessi gira amma miila kana. Wallahi gamanan dhaqa jeetuma kute reefun tana. Abbaan akkaawuntii ati mattiin dubbatu jirtuu kana gammee qabnee jirra isaa yoo hin ajjeefne naangichaan turre ammas dura hin qabne ammas hin gammeessan. Wallahi ani kijibuu miti wallahi si. Hin jiru gammee dawwalaatii gaafadhaa inni ammaan tana hin qabdaa miti ree hasaa dawwalaati bakka tan jirtaa. Gammeen as gala jira gammee okay ayyee wanta kan siin jaan okay wanta kan siin jaa sirna dhageeffadhu carraan si kana si boodanii haasofte. Tokkoffaa ati hoogganaa guddaadha. Meeshaa hidhannoo qabda, shugutii qabda, waraana qabda, caasaa qabda, miseensa qabda. Ijoolleen namoota bakka adda addaati gaafa qabde sibira fiddi, ha ajaja kan nu sihi, kalabsii dabarsu sihi, akkasuma immoo araba wajjin hojjettu qabda. Araba ijoollee baadiyyaa keessaa mushaawara jee makiinaarra kaayee sibira buusu jira. Nambarri araba sanii ni jira. Akkaawuntiin isin birrii nama gaafatanii birrii akkatti erganiif kan dakkaa turtan nu harka jira. Nambarri araba sanii ni jira. Suuraan araba sanii ni jira. Sagaleen ati afaan keetiin namaaf qabdee birrii hangana nama kanarraa buusuu qabdee gatee namaa wajjin qoy ni fitadha. Listen, nin tuqurradha. Sii kan nuti macharraa sii boote. Sagaleen ati namaaf qabdee birrii ittiin nama gaafatte jira. Yoon waan kana hunda baasee si mul'ise akkamiif goota? Ati waan kana ni hojjetta moo hin hojjettu? Shuurii jala mudi. Sindaga.
Ayyee. Sira gautti jira. Waan amma si gaafadhe kana ni jirti moo hin jirtu? Yoo jiraatti yoo nasiibaa se'oo. Awwaan tana dhibbaan dhibbatti siin amansiisaa dhugaa jirtullee siifin himaa amma haasottee fixattee miti xiyyallee wanarraa baase haa. Itti fufi ayyee sin dhaggeeffadha. Go. Ammaan tana karanyaan ayyee dhaggeeffadhu duraan dursee emmiin tuni yaanii mushaawaran barbaade jaarsa xiyyaa dalagaa deemuu deema alqasiim sawwaa qaanaa ergi itti suudicha amma sirratti dawwalee gurbaan kun maarree siin jee kana. Daqiiqata kanaa kan isitti daqiiqata qofa naa obsi daqiiqata. Hayyee jeetiin gurbarra dawwale. Waan minute habibi daqiiqata qofa naa kan hangaan gammee galfadhu qofa. Hadir siin deeffadhu qofa dhifama. Qoy carraa sii kannaa si buti kadhaan keeti garuu hangaan gammee galfadhu qofa. Gammee ni jirta naagalchiif jaallattu gammee. Gammee takka takka barreeffadhu. Waan takka wanni isaan suura jirtu kottu taa'e tartiibaan asee nama kuma 22 as galee jira. Kun hundi Oromoodha. Nama gurguddaas gubbaa jira. Is a freedom. Hin jiru gabrummaan takka. Namni si miidhu hin jiru. Hol bahii akkaataa mucaa seenii tartiibaan asee ifa baasi. Gammee naa galchaa takka. Gammee takka takka naa barreessi. Gammee qoy as galee jira. Maqaa isaa reefu meeshaan godhanna fakkaata. Sabboontu ni jiraami gammeen. Gammee ni girtaa takka takka naa barreessu giraatti. Mee warri reefu maqaa isaa meeshaan gootan sana eessaa meeshaan gootan. Kun ni jira kun meeshaan godhu jirtan arguutti jira. Nama leencaa lama ibduraa qaba suuraa leencaa lamaa fi quba okkee. Username isaa sani. Bannaa taa'e kun barbaada. Gammee takka takka barreessu giraatti. Ni jira yaa as galee jira arguutti jira. Quba habba lama akkas jedhuu fi suuraa leencaa jira. Gammee ni jirtaa takka takka barreessu yookaan ilaalii naa darbuu dandeessi. Okay, galee na fakkaata hoo. Hagalee kunis yaa rabbi isa godhi yaa khaliqa. Dabbal gammeen dubbachuu duraan. Osoo gammeen dubbanne lakkee asumaan kaa'uu barbaade malee. Tora maal jedhamee dubbatu. Gammee dura tartiiba tokko gurbaa bireessa keenya nu gaafadhu. Waan Kuuqaa sanfirra haa buqqisuutiin ni sideemaa waan haasa'u jee duraan. namoonni sun maaliif maqaa sasii kennanii itti dhufna haasa'u meetti naadhis waan inni haasa'u keessa fudhanna yaa. Dabbal akka ati gaafachuu bareedduma laakiin isallee baasu. Kuuqaa kanaa buqqaasi leenca kiyya barooti carraan kee itti fufi amma gamme pilis asirraa gadi hin bu'in itti fufi barooti sin dhageeffata. Abshir. Nakkana hoogganaa bakka tanaan taaneefis ergan dhufee guyya 20 takka way akkan guyya 20 Dambe ishee kanaaf min kununi beekti. Jaarsa ishii wajjin san dura baatii 5 dalagaa ture. Saayiba khiyya cimaadha. Mushaawara weenaa ergi jaarsa khiyyaa gaddee mattee jira ni beeka innilleen wallahi ايش اللي نم بيتي وين اللي نبي اخ بكسن تايتن هيا انا مشاور سيغودا جولي سي تمتس ربي راخفلو اما مشاور سيغودا جيت مشاور غديفي هوغوس ما خرج ديبيچو خرج رايل بوليس خي سومن قبا مشاور وانا ارجي غربا خنا سيغي سيتن غربا خنا ارجي يلت غربان كون مو ديبيتي سنيمبو دفوده هوتا تنتيچو غبوسي بورسا في مالك ايسا سامي قالك سيتشو أنيمو سنيمبو ده جوال نماتين ورد ولا يوم مالك في جوال يسا ديوسو بات يعني خرفاقتين بيها والله سنجيسان جين خناف قبيه وانا بس أسيتشوان وما تكيف إيه في التنبيه والله ورانا اللي خيتنا نشقوتي متاني وشلاغ يسدين كفر الرافد دي مقرباني مسكينة والله ورب الكعبة غافي تكن سراق أباني غافي انتيا Ega abbaan mana emmiidhaa kun saahiba kee guddaa ta'e. Nama akkanaa hogganaati gizee akkatti yaaddu nama. Yaa keen nama dalagataaf bee biyyaa tokko farratti. Kadir eeg. So ega abbaan mana emmiidhaa waahela kee saahiba kee gaarii ta'e isa eega miidhame ati isa hiriyyaa kee waan ta'eef miidhama isaa sanirratti dhugaa isaa baasuudhaaf wanni ati tattaafatte jira yookiin jara waan san dalage kaati beektu jira. Hedduun tattaafadhe jawwaala kiyyalleen dhabeetti jawwaala wallahi jawwaala kiyyan kaayif dukkaana
waan banziilaa gurbaan hin qabu jennaan jawwaala kiyya mahallaqni kun nan ga'u jawwaaluma keenaa kaayii hayyee jeetiin jawwaala kiyyallee kaayif biqaalaa saniin booda ishii tanaan qarshii 300 waan banziilaan guutatu ergiifi simaddii dhufee gurbaa haa fuudhee erguufi fuudhee geessuun bakka dalagaa akka wanti reefun tana gartan suni ta qarshii 300 warratti erguudhaa deemtu sababa waqtichaa jechuudha. Wallahi noolaa ishilleen tanaa miti gaafadha. Okay. Mustaria. Yeah, okay, kutaka hadiwa chomu tu boleh. Asitti dabbal waan si sirreessame yoo dandeesse yoo abbaan manaa ishee sun akka carraatee dhufuu ni danda'a ni qaba. Kanumatti inda kudee mabari wal madii sudin malee. Khadiro ati jawala kee muutii naa godhi carraa si kanneetiin jira gaafatatte waan kana immoo deebinee tartiibaa naa soinaa amma Mustaria waan isin ture geeffannaa kuta kanaafsi. Mustaria tokko abbaa manaa keetii akkamitti argannaa? Lammaffaa ati immoo haasawa inni haasawee kanarratti maaltu dabaa maaltu sirriidha maaltu sirrii miti. Jalqaba irraa kaasii atillee waan beektuuf waan agartee ragaa wajjin dabaali nuu ibsi. Mustaria MA na dhaguu jirtan fakkaata itti fufu. Network isin na fakkaata ni dubbattee obsaaf. Okay, Mustaria yoo na dhaguu jiraatti. Go ahead. Itti fufi si dhaga'u jira itti fufi. Sagaleen kee ni dhaga'ama ati rakkatiin yaani siin dhagahaa itti fufi ati networkii keetii turee dhufa waan ta'eef ati numa haasa'i waan haasa'uu barbaadde. Namta kamut sirra qaban jiru gifti. Hayyee itti fufi addan dhaabin haasa'u. Sirri dhaga'ama ati numa haasa'i. Gaafa inni mucaa namatti dhufu guyyaanii fi dura inni namatti dhufe isaa godheef achirraa gaafa gaddeebullee ni godheef gaafa inni asii gaddeebullee ni godheef ka godheef akkam jiran ijoollee achirra jirtuun isaa dhufu jira eegadhaa jeen ni eegan ijoolleen jechuun irra dawwalaniiti eegaa jeen ijoolleen sani ni eeydeessa jechuun amma hinnaa walii galtee qaban yoo bakka dalagaa jiraatellee jawwaala wal quba qabanii dhaggeeffadhu ni eegan ijoolleen jechuun gizeenii fi eeganii guyyaa sani achitti saaman waan inni qabu guutuu saaman guyyaa san tumanii ableen hunda morma diranii dudda kana guutuu diddiranii qaamni isaa yaanii ammallee miilli hidhaadha gubeensanii mana haakimaa baatii takka ciise achirraa ani amma guyyaa sannaaf hin galle akka inni kun ijoollee tanaa wajjin dalagu jiru mucaan tokko saahiba isaatii maal naan jee nuti waa ajaja narra jiru raawwadheen jawwaala kenneefi naan jee namni yoon jawwaala kenneef naan jee nin kennaa yoon hin kenniniif naan jeen hin kennu saniifuu jawwaala kenneefi jee hayyee galatoomi mushaara irra naa kaayin jeen ol fuudhee mushaara itti godhee irra naa kaayi guyyaa san jechuu kazaa ammallee mucaan kun yaan amma kuni keessa jira jee itti yaanne sijjammer san booda maal naan jaan ammallee ani amma isa kanallee hin amaninin jeen ali mucaa kanallee hin amaninii guyyaa sanii sagalee baraliin dhufu jira jeen natti qabee jee mucaan kaan jalaanaa hime hin amaniniin jeen bar isa hinan amanaa jee wajjin nyaadhee nan miidhu okay rakkoon qabuun jeen amma hayyee hanaa godhuu jeen mushaara nama ganda keenyaa biran dhaqee ciisaa biyya kana manni qaalii yaanii kiraa fuudhuu hin danda'uun jeen hayyee mucaan akkasitti na biraa gizee ka'u isarra dawwalatee mushaara godheef mushaarticha kurfaa isaatiin beekaa mana jireenya isaatiin beekaa haadha abbaa isaatiin beekaa narra dhiisii naan jee xayyibiin jeen anilleen dubbisee amma guyyaa sanii maallaqa kanumaan harkaa qabnu yaanii dabarsuu hin dandeenyu innee dinne 300 ni dhufe hogga dhufu mucaa
jawwaala kee kaayi jeen haafis jawwaala kee kaayi banziilanii naqadhaa jeen hin fedhuu jeenanii isaanii hubadhaa okkee rakkoon qabu dhiisii jenneeni tumaanii dhiiseem kaayyena dhaqa akkattuuma dhaqaa jee dhufe qaallichi gizeen dhufu mucaa fuudheetuma deemeen hoggaanii fi deemu karatti dhala amaaraa raqama dhala amaaraa naa kenni jeen qabee mucaa haala nafaan arabaan beeku irraa fuudhee dubbadde yaani dhalaan amaaraa riyaa jirtiin jeen rakkoo hin qabu hayyee riyaadiin dhaqee fudhadhaatina dubbistaan hanje hayyeen jeen fuudhee hooxaa geessee achitti markaza mootummaa madditti gad darbee mucaa makiinaan Okay, network ni deebitee abshuu. achi saashanii darbee mucaa ganama sa'a lamattiin dhaqee giseen nan fuudha jiru achitti fuudhee giseen fuudhee ol deebi'u dawwaleef mucaan kun akkam taatee jeen bar akkana na godhee naan bar qaalicha kana moo kana baalagee jee jechuudha galgala moo isan amanaa jee sambuuda isan amanaa jee miti amma galgala isan amanaa jee mi amma kana baalagee jee ani amma hoggasumaa dubbiin mucaan tokko nama waa galuufitu jira ani mucaa kanaattu isinitti ergee jee amma sambuuda jawwaala kiyya giseen irratti dawwalee hayyee gaamma kurfaa isaatiin beekette na gaafadhu jeen irratti dawwalee jawwaala kiyya kaasuu didi diimaan afaan guru asir irratti giseen irratti dawwalu jawwaala mucaa kana arabticha santu kaasee hoosi wajjin rafanaan jee hunoo inni kana innaa wajji jiraatan keessa akkasitti jechuu wajjin na jala kaaseenni jawwaala mucaa kanaa jechuu shariyaa mucaan kun ganama ittiin dubbisee guyyaan irratti hin cufaa ture san arabtichi na jalaa kaasee ani bari jeegizuma amma mucaa fuudhee deemuni ani awaalaa haafiziin kafalaa jee joollee isaan tumanii mana haakimaa geessaa joolleedhaan deemee fidaa fi jee arabticha santu jee wallaahi rabbiin jechuu nagaan nan galchin ilmootiyyatti awaalaa haafiziin kafalu jiraa jee haafizumti amma joollee arsiitu kanaan dura na tume jee ifi isaatiifuu bakka itti tumameen beeku tikreetu tume jechuu tikree hojii waan kana keessa ture. Hinnaa inni arabticha sanii wajji jiraatu wajji jiraannanuu lakkoomsa isa kana arabtichi sun kaase ka isaa kaasuu didee arabtichi ka isaa kaase jechuun siigalee ammasii guyyaa hin irraanfatamne amma guyyaa dheengaddaa chaantu dhiimoo isaatiin haafis kunarra dawwalee maal fiddanaan jee isaan bira gandummaa miti saamisummaa jira malee saamisaadha malee ijoollee arsiitu isaan keessa jira arsii silaa ajjeesanii isaan keessa jirtuutu jira. Sila arsiitu jira ijoollee nama meeqatu jira achitti ijoollee qabanii saamanii tumanii guyyaa amma arabtichi kuni jaarsa kiyya fuudhee deemanii karaa darbuu deemu isaanii haafis kanarra dawwalee ilmoo namaatu isa biraa iyyuu jira siigalee yoo dhiiga namaa wal awwaaluu taate malee ilmoo namaatu isa biraa iyyuu jira maalirratti saamisa sanii itti yaadee saamee jechuudha isuma sanii jaarsuma kiyya sanii silaa qubee hin qabaanne ta'e maaliif na jalaa hin kaasin jawwaala sana. ما هي فكيفتين أكما فكيسات ورتي ما جوال إسا لكم سا عرفتي سمان خاصني أما إني هاخاتو أنا خيسة هنجرو واي أنا خيسة ربي نقرتي قدامي سا خيسة علمو باسين أنا قرسيسين عجو تانين دلقد خيسة برخافو رجو هاجو أما تصدي بكسان جرجتشو ماتي إسات وجه والكوبين كابو أني إسرح خيني خنا أني إني أما هادو بتوسبي أني حافظ أما ربي قرتي هلا يعني داندي ريسكي تجانا جلا حافو هامرو أني كوبهن كبواجو أمني ما دين كونجتشو جوالة خي قلنا خي عرب جوالة عرب تساني نجلا هنقاسو يسافر عرب تيجي وجي جيراني جوجاسانيو عرب تيجي شيشة فيري أفرط على بيجتشو شيشة فيري أفر ممكن لما خيسات هذا ما أدري سيجالي شيشة سان أغنيتي إجولة أورموت مسترساني سيستم مرخباسي الرغوتة عرب تيجموجا عرباتي جيتشو إني خجبدو ورقا خجبدو قبتيتي قنان جولة ميدا دلقا حين دلقات أوكي مستريا يون رجول جراتي قافية ديمسا خاتو هنا إني أما خان ربي نقرتي والله حالتي إجتي جتنا حالتي أنا نقرسيسي نجا ما أوكي ستين ديما وصول سبرين دين نقولك مستريا أوكي وصول سبرين دين مستريا حابوس أجو أفانين كحاتين يونتك رجول جرات مستريا أوكي يون رجول جراتي إني كن أفان ساتين أكاونتي سي في إرجع أبا مناخي خناب مالك أكاد إرجتو سجافة مو سنجافن اتفاق نندقى
Laa na dhaggeeffadhu maatii muumicaa ani amma maallaqa laqa isa. Ka akkaawuntii tanarratti erginaan jee. Ani amma igizeen akkaawuntii ka ittiin qaallicha oloo binziilee naqatee ittiin sittiin dhufunaan jee malee ani uummanni maallaqa waan argate ni saaman nama saaman keessa namaatiif fuudhan malee ergaa siin hin jaan. Garuu ka ergisiisanillee hin dhabamu siigalee nutiitu hin qoranne malee namni isaan hin ergisiisne hin jiru. ani benziilaan itti naqatee haa dhufu naan jee. Maaduma kana maadii kana waan benziila araba eebbisiin jechuun isaa inni dhufu. Kondakshiina isaa fi araba san gidduu jiruun barbaadu jira kutaa kanaaf. Maadii kanaatu afaan isaatiin arabticha kanaaf waan benziilaa ergisiin jeemi akkasimi. Laale ani maadiin wastaappiin wanti na jalatti ergamteen tamaaditi. Sambooda go wastaappii qallichaatti na kadhu. Akkana jechuun maadii fi arabtichi waliin beeksiidha kana kan naqabadha. Uummata duraan nuti qaana irratti ilaallu uummata wal fixu harka kana dugda duubatti hidhatee taa'u hidhata irratti. Haalli gidduu seenin pelis. Naabs. Okay gaafii lammaffaa bareeddu abbaa manaa keetii sun wayyaa qaba xiqqoollee wayyaadha argachuu ni dandeenya. Tarii ati bilbiltee bilbila biraatiin sagalee isaa saa'u hundi gootee nu dhageessisuu haa ta'u tarii as dhufee waan takkaaf lama waan isarra geefi nama isa miidhe nutti himuu ni danda'a afaan isaatiin abbaan manaa kee sun akkam keessa jira amma inni isa argachuu ni dandeenya ati maal jette? Ani amma isa ammatti illee argachuu baattan ni arkattan garuu inni yaani qalaali amma maal laan jaan ijoollumti obboleettiin isaa ammas jala dhuftee obboleessa kiyya maaliin taatu itti barreessetiin obboleessa kee waan akkanarra jira na dubbisiin jeen na dubbisuu didde siigalee obboleessi isaa hedduu nama nagayaati yaaboo ani maallaqallee qabaadhee sin gargaaru naaf obsiinaan jee. Obboleessi gurbaa kanaa maqaan isaa eenyu obboleessa san? Irra bilbilame na fakkaata. Okay eenyudha? Okay, maal dabalta kinga? Mee waan amma isiin jette kana irratti maahadiin ni waakkatamoon waan amanu ni qaba. Mustarii asitiin deebi'aa guutaa kana obsi keessattuu maadii waan isiin asitti guutuu dhageeffattee jirtan fakkaata. Araba sanii wajjin maal hojjettaati maadii? Haqa rabbiin haqarraa kan rabane. Waan mucayyoon jette haa jarrabu dura. Waan mucayyoon jette kana jalqabarraa dhageeffattee jirta. Ati fi arabni peestii akka walitti taatan akka waliin hojjettan bilbila keetillee akka inni kaasu arabtichummaan sun bilbila keetillee isii galaa kaasee si saluun fedha si jiramuun fedha akka inni jeen isin dubbattee jirti kan gurra keetiin dhaga'u jirta ati islaama arra humna qabda arra jaba malee borduun kee hinafu wanni guddaan haqaa fi dhugaadha kana bira nama gaafatu waan ta'eef joo arabti keessa reellee isaa eeyde tarii ammoo inni nama rukkaa badal guutee ati ijoollee irraa maalaallee habuuftu ta'e rakkoon hin jiru nu ibsi bakka sana jalqabarraa kaasi waan isin asuutte kan hundaaf deebii kan hime tasuma hin qabne karabbisi arku. Nada gau jurtan si Mahadi takamo Khadir mutir rakas itu. Abbal gamme nak kasih jalan dia gamme le dia bisi. Malib buta bro. Malib butare. Kau lagi mungkin yo. Network ni debiya. Network. Ni debiya. Darbe ma mucha gamme sana please akan DM sim ni asmara tu. Gamme dia go buta ka. Hamza Paul basi male isolim budisim follow ya kawan namni ngode kana mujrima harku. Rakon injuru se untuk follow rakan dugar kan namale bro. Boleh isalle nu barbada obboleessi isalle. Gana barbanna abshir. Tokkoffaa gamme yoo asirra jiraate takka barreeffadhu koo qulqulleessi atilleen tagama keetiif qulqulleessi abbaan mucaa as jira kootti ol deebii gamme. Bro, ati kan magabbuuti. Shabakaan si buuse deebii. Yoo ifitti addee buute immoo. Korki buuse haa deebi'u. Okay. Hadirii fi sana barbaada guutakka. Gammee dhamma kan hin barbaadu wanni guddaan. Gammee koo. Gammee takka barreessi. Ni girtaas gala. Mucayyoon illee nutti ho'ee mucayyoon intalata magabbuuta illee mucayyoon deeffadha guutakka naafsa. Mucayyoo argadhee jira naafsa.